Baga gammaddanii baga gammannee isiniin jechuutiin barbaada dhugaa dubbachuudha fi kuni waan baay'ee namatti toludha. Kanaaf iyyuu obboloota koo namni lammii Itoophiyaa ta'ee obboloota keenya Saudi Arabiyaa keessatti hidhamaa turaniif sagalee kan hin taane akkasuma immoo isaaniif kan hin dhiphanne jira jedhee yaadu jechuudha. Maaliif yeroo hedduu keessatti obboloonni keenya dabareedhanii mana hidhaa sana keessa baafamanii seerri mootummaa biyya sanaa jechuudha du'a itti murteessee yeroo isaanii maatii isaaniitti nagaadhaan hammatanii yeroo isaanii qalamanii dhaqanii lubbuu isaanii addunyaa kanarraa sokkitu argina jechuudha. Kanaaf iyyuu namoonni hedduu sagaleellee ta'aa fi akkasuma immoo imimmaan keessanillee kan cobsiisaa turtan hin jirtu jechuudha. Kanaaf iyyuu har'a garuu gammachuu guddaa oduu misiraachoo qabadhee dhufeetiin jira. Viidiyoo kana hamma dhumaatti dhaggeeffachuuti hin dagatina isiniin jechaati. Hashama harka fuunee nagaas immoo hin daganne lafa jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. Hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii nagaadha isiniin jedha. Baay'eedhuma tokko immoo isin yaadetiin jira sababa biizii ta'eefin isinirraa fagaadhe malee isin yaadu inni isne obboloonni koo tokko kennaa isatti baddee naan jechaati jirtu jechuudha koomentii jalaanii. Kanaaf iyyuu nan jira hojiidhuma biizii na godhee akkuma keessanii mana madaamii hojjedha waan ta'eef egaa haal tokko hojii isaanii keessummaan illee hin jira waan tokko hin jira waan ta'eef biizii nama godha. Kanaaf anillee sargiirran ture waan ta'eef bakka hin jirutti biizii ta'eetis sin jalaa badee hedduudhuma tokko si yaade sinin jedha. Akkasuma immoo haara kan dhuftanii noora baga nagaan dhuftanii miidiyaan kun yookiis immoo chaanaaliin kun kan keessanii waan ta'eef iyyuu sabiskiraayib gochuu gara maatii keenyatti dabalamu. Akkasuma immoo mallattoo yaadachiiftu yookaas immoo alarmii sana olirra kaa'uutii hin dagatina. Wantoonni asirraan darbanii akka asii gadi lakkifameenii akka isin bira ga'u isiniin jedha har'a jechuudha. Sargirrillee akkan ture isinitti himee xiqqoo ishii bakka afaanillee wallee hidhaa jira jechuudha. Maaliif waan baay'ee wanti dhugamullee waan jiruuf isiniin jedha. Sakkaraa midhaabichaa akkanaan hin jenne isiniin jedha obboloota koo. Egaa isin taphachiisuudhumaaf akka kana isiniin jejjedhee obboloota keenya Saudi Arabiyaa keessaa maaltu ta'ee fi jechuutti dandeessu sabiskiraayib laayik yaada qabdanillee koomentii jalatti barreessuuti hin dagatinaadha. Egaa obboloota koo obboloonni keenya Saudi Arabiyaa keessatti argamanii yeroo hammaa kana guyyaan har'a meeqadha? Guyyaan 15 bara 2025 Seetembarii 15 kana jechuudha. Har'a galgala kana namoota 100 kan ta'anii gara Itoophiyaatti bararu yookiis immoo deemu jechuudha. Nagaan gara biyya isaaniitti isaan haa galchu jechuuti barbaada jechuudha. Ittaansuudhaan immoo obboloonni mana hidhaa sana keessatti illee hafanii dabareedhanii gara biyya isaaniitti galuuti kan akka danda'anidha jechuudha. Namoota seeraan ala hiqaama yookaas immoo waraqaa eenyummaa biyya sana keessa jiraachuu kan hin qabne mana hidhaa keessatti kan dararamaa jiranii obboloonni keenya kallattii garaagaraatiin guyyaa har'aa kanarraa jalqabanii dabareedhaan gara biyya isaanii kan galan yeroo ta'u guyyaa har'aa namni 100 gara Itoophiyaa imalaa. Akkasuma immoo torbee tokko keessatti sochii yookiis immoo balalliin xiyyaaraa guyyaa 3 fi kan deddeebu yeroo ta'u xiyyaarri kun guyyaa tokkotti xiyyaarri sagalee akka namoota Itoophiyaa kana achi fe'uu dubbataa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu kun gammachuu guddaadha nuufi. Maaliif obboloonni keenya hedduu isaanii akkuma keenya jechuudha hojjetachuudhaaf ba'anii lubbuu isaanii kan dhabanii du'a akka maleetiin kan isaan du'anii hedduu isaanii argaa oolla jechuudha. Maaliif namni gaafa biyya isaatirraa ba'uu hojjedhee jijjiiramee maatii koo jijjiira jedhee yoo ba'eeyyuu karoora yaada qabaate fayyaa yoo qabaate yoo har'a jiraate boru isaallee akka sanatti jiraate nama biraa tajaajilu ofiisaa tajaajilu jijjiirama fiduutii danda'a malee namni tokko erga du'ee omaa biyyaafis ofiifis eenyufillee faayidaa kennuutii hin danda'u jechuudha. Kanaaf iyyuu rakkinni yoo jiraate iyyuu biyya abbaa isaatirratti dhiirri galee tooyi jiraachuutii qaba jechuudha. Mirga lubbuudhaan jiraachuu. Kanaaf iyyuu kuni
baay'ee carraa guddaadha waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u isa hangafaayi ittaasuudhaan immoo mootummaa biyya Saa'udii keessaa waaqayyo isaa eebbisu sinin jedha obboloonni keessanillee Saa'ud Arabiyaarraa mana hidhaa kana keessaa gara biyyaatti isiniif galaa jiranii baga gammaddan isinin jedha kun gammachuu hunda keenya hundumaati namni jara kana jechuudha warroota mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiran kana namni garaasaa hin boorofneef namni garaasaa hin gaddineef injira jedhee hin yaadu waan ta'eef isiniin jedha akkasuma immoo obboloota koo kanumti shamarranillee namoonni hin qabne iqaama jechuun waraqaa eenyummaa biyya tokko keessa kan ittiin jiraattan eeyyama argattanii jechuudha mootummaan isin beekee yoo rakkinni tokko isinirra ga'ellee fakkeenyaaf yoo dhukkubsattanii mana yaalaa kan mootummaa galtanii yaalamuuti dandeessu yeroo darbe keessatti micayyoon tokko mudannoo ishii mudateerraa kaastee jechuudha harki ishii maashinaan kan irraa cite sababa iqaamaa hin qabneef namni ishiin bira hojjechaa turtellee baasii hedduu baasee ture yeroo mana yaalaa ishii geessu keessatti iqaama gaafateeni kan qarii irratti lakkaa'e jechuudha. Kanaaf inni yeroo sanattillee baay'ee haaree jettee akka carraati malee yookaan micayyoo kanallee geessuuti dhiisuuti danda'u isiniin jedha. Kanaaf iyyuu gaafa dhukkubsattan mana yaalaa mootummaallee deemtanii yaalamuudhaaf akkasuma immoo akka barbaaddanitti biyya sana keessallee jiraachuudhaaf waraqaan eenyummaa biyya sanaa isin barbaachisa waan ta'eef maatii bira jirtaniin warri hin qabne iqaama nu baasaa jechuu ni dandeessu. Iqaaman kan ba'u dhuftanii biyya Arabaa keessa bakka itti hojii galta sana galtanii ji'a sadiitti waliif gaafa taatanii iqaaman isiniif baafama isiniin jedha obboloota koo iqaama wanti isin galchuu hin jiru nuun jette madaamini waan akkasii jettu obboloonni hedduun keessanillee waa'ee iqaama maal si galchee zim jedhe callisii hojjedhu isaan irratti lakkaa akkasiniin jedhan jiru jechuudha. Garuu gaafa rakkinni tokko uumamee isaan odoo hin taane isintu miidhama baasanii isin gatuuti danda'u. Kanaaf iyyuu adaraa keessanii waraqaa eenyummaa yookiis immoo iqaamanii lafa jirtanitti akka isiniif hojjetamuu fi warra bira hojjettan sana gaafadhaa isiniin jedha otoo rakkinni hin dhufin rakkina dhufu tokkoof wanta fala ta'u wanta mala ta'u tokko lafa kaawwachuun barbaachisaadha isiniin jedha. Waaqayyo dhukkubas waan kamiyyuu isinitti hin fedini garuu immoo akka namummaa tokkotti wanta nama tokkorraa barbaachisu guuttatanii taa'uun baay'ee barbaachisaadha. Namni biyya namaa keessa jiraatu baay'isee jechuudha of eeggannoon isa barbaachisa waan ta'eef obboloota koo duunillee jira duuni biyya namaa immoo du'a sareeti isiniin jedha obboloota koo duutee awwaalcha hin argattu. Kanaaf iyyuu adaraa keessanii namni gaafa boqote ofiisaatiif hin boqote jechuudha of hin dhaga'u garuu maatiisaa karaa ilaalati afa waan ta'eef adaraa keessanii wanta akkasii kana sirreeffadhaa isiniin jechuutiin barbaada. Yaada koo keessatti yaadni dogoggoraa yoo jiraate na of kalchaa jecha viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan na eegadha. Akkasuma immoo chaanaalii kiyyallee sabiskiraayib naa godhaa na jajjabeessaa isinumti isiniin jedha. Turtiin keessan turtii gaarii haa ta'u baay'ee isin jaalladha.